Yooyyaa ashama assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan ayyatan fagoo dhiyoo jirtan cufti keessan lafuma jirtanii fi bakkuma jirtan kamittuu nageenyi rabbaa bal'aa fi guddaan sun isin bira haa jiraatu. Har'ata waan addaa takka qabannee dhufnee jirra. Inninis maal yoo jettan ergaa bareedduu gabaabduu xiqqoo tagaruu keessisii immoo rabbiin biratti waan guddoo of keessaa qabdu takka qabannee dhufne. Amaanaa guddoo wayii jechuudha. Kunis obboleettiin teenya takka rabbiin irraa haa jaallatuuti. Haadha isii gammachiisuudhaaf haala haati isiidhaa quba hin qabneen sarpiraayiz naaf godhaa jettee algaa meetira haayaa dizaayin akkana bareeddu kana hojjechiistee jirti yookaan nu biraa ajajattee jirti jechuudha. Algaan kun nu biratti hojjetame gatii madaalawaadhaan hojjetame. Algaa bareedduu haala gaariidhaan hojjetamteedha jechuudha. Algaan tun komodiinowwan lama qabdi bitaaf mirgaan akkuma agartan kanatti taapsaliin isaallee haala bareedaa ta'een kan hojjetamedha. Sanuu halluu haati isii jaallattu gartee bifa warqaammadhaan naa godhaa jettee haala kana fakkaatuun algaa kana fakkaatu ajajjeefii jirti yookaan hojjechiifteefii jirti jechuun nu biratti. Algaa kana hojjechiisuu qofa miti immoo wanni namatti tolu ulaagaa algaan kun barbaadu. Firaasha jira, algaa libsitu jira, tiraasiiwwantu jira, bunni hin jira, sukkaarri hin jira, zayitiin hin jira, muuziin hin jira, minxaafitu jira, jalbaaba ittiin salaatan kanatu jira. Wallaahi kana hunda guutteef jechuudha. Maasha Allah rabbiin irraa haa jaalatu. Obboleettii teenya san rabbiin bakka ati jirtutti yaada fi muraada kan kee guutuu siif haa guutuu jennu ni barbaanna jechuudha gamanumaan. Akkasumas waan si dhibaa, waan si rakkisaa, waan si yaaddessaa kamuu rabbiin sirraa haa kaasu jechaanii ergaa isiin nu biraa qabdu guutuu takka takkaan isinitti agarsiifna. Tokkoffaa algaa meetira haayaa kana, lammaffaa firaasha meetira kaayaa saayizii kana hojjetan. Inni sadaffaan tiraasiiwwan sadarkaa isaanii eeggatan babbareedoo kana lamaan nu biraa qabdi. Akkasumas itti aansuudhaan ammaayis immoo minxaafii lama nu ajajjee haadha isaaniitiif kunoo minxaafiiwwan akkasumas kabraa immoo maashaallah rabbi irraa haa jaalatu ummaa tiyyaaf jalbaaba naa bitaa fi nuun jette nuti immoo dhiira ta'uu wajjinuu jalbaaba kana hin beeknu haa ta'u garuu sadarkaa jalqabaa asirra kan jiru uffata baay'ee laslas jedhe bareedaadha nuun jedhanii kana nuuf kennanii kana binneefii jirra zayitii abbaa liitira 5 qopheessineefii jirra akkasumas sukkaaras kiiloo 2 qopheessineefii jirra akkasumas bunallee kiiloo 2 qopheessineefii jirra. Obboleettii teenya tana rabbiin irraa haa jaalatu. Maasha Allah namni haadha ofii yoo kaddame kufee hin kufu jechuudha. Ammaayis algaa libsii kana fakkaatu. Algaa libsii kanallee asirratti afnee isin agarsiifna jechuudha. Akka isiilleen agartee irraa gammadduu barbaanna waan ta'eef algaa libsii kanas haala kanaan maasha Allah nu ajajjee jirti. Rabbiin irraa haa jaallatu jenna. Haala kana fakkaatuun isinis abbaa keessan, obboleessa keessan, obboleettii teessan, ahlii fira keessan, abbaa warraa keessan warri dhiirallee mootuyyuu otoo nu ajajjanii bareeda haadha warraa teessanii otoo isiin quban qabaanne meeshaa mana ajajjanii haadha warraa biyyaaf naa geessu osoo nuun jettanii baay'ee nutti tola jechuudha maasha Allah. Kanaaf akkaatuma kanaan waan isiin nu ajajje kana guutuu isaa takka takkaan kan isin agarsiifu ta'a jechuudha. Isinis akka gaariitti jabaadhaatii nu hordofaa isiniin jenna. Algaa libsiin kun algaa libsii baay'ee bareedduu wayiiti. Gatiin isaatillee akkasumatti bareedaadha waan ulfaataa jedhamu hin qabu. Garuu algaa libsima ta'ee kan gatiin isaa kanaa gadi ni jira. Garaagarummaa maali jennee gaafa gaafannu inni kuni ka gatiin isaa kanaa gadi sun halluun isaa yeroo miicamu si'a lama si'a sadi miicamnaan kalariin isaa gadi fura jedhan. Kun immoo ka kalariin isaa gadi hin furre jechuudha maashaallah. Akkaataa saniin binne. Algaa libsii iyyuu miti kun osoo uffatanii iyyuu wallaahi waa takka waan nama saalfachiisu hin qabu. Algaa libsii baay'ee miidhagaa ta'e wayiiti. Maashaallah. Rabbi irraa jaallatu obboleettii teenya kana. Asummaan immoo dhiifama kan nuti jara keenya akkaataa algaa itti afatan hin beeku ani seenarra fuudha hirriba kanan bira deemudha waan ta'eef homaa algaa dubbachuu kanatti lashima haga humma jabnuu galanii jechuudha. Akkaataa kanaan algaa libsii kana fakkaatu ajajjeefii jirti. Algaa libsiin kun immoo ammaayis tiraas carqii lama qaba. Yaa'u tiraasiiwwan agartanii jirtanii. Ammaaf immoo tiraasiiwwan kun ishigii jira waan ta'eef isaanumaa yeroo achi geessinutti irratti ni galfatu jennee yaadna inshaallah. Gartee haala kanaan irraa ni miidhaga jennee yaadna. Haala kana fakkaatuun I think ni bareeda jedheetii yaada inshaallah. Kana fakkaata ammaayis immoo birdilibsii illee abbaa kiiloo 4.5 binnee fi walumaa galatti obboleettiin teenya tun Haadha isiitiif otoo haati quba hin qabaanne, ilaa hanga isaa kanaatti illee quba hin qabdu, obboleessi isii lakkoofsa nu kennitee namatu meeshaa wayii isaanitti nu geessaa nuun jedhe jenneen obboleessi qofa bilbilee fi jirra. Maal inni nuun jennaan waa kana san illee ittiin himne jechuudha. Yeruma geenyetumaan du'aa'ee godhaafi jechuun henna jechuudha. Isinis haaluma kanaan gartee maatii keessaniif, firoottan keessaniif, ahlii keessaniif, warri dhiiratis immoo haadha manaa teessan ta biyya naggattanii yookaan dhimma jireenya fooyyeffatuuf jettanii biraa baatan, gartee waan akka kanaa kana, waan waggaa ati biyya kana keessa jirtu isii mana hin qabne kaate irraa beeytu, algarraa haa ta'u, waan garaagaraatirraa haa ta'u, biffi irraa haa ta'u, meeshaa manaa garaagaraa haa ta'u, naageessaaf yoo jettan binnees haa ta'u, ka hojjetamus yoo ta'e hojjennees, ka bitamus binnee isinii geessuu ni dandeenya jechuudha. Gaman waan obboleettii teenya tanaaf Rabbiin rizqii bal'aa, rizqii dhuma hin qabne, rizqii madditi isii bakki isiin irraa madditu qadaada hin qabne, ta Rabbiin malee namuu cufuu hin dandeenye, Rabbi sii haa kennu jennaani. Rabbiin irraa haa jaallatu. Gammachuu guyyaa har'aan tana haati ishii gammaddu tana akiratti Rabbiin ishiif haa galmeessu jenna. Kanaaf namoonni haala kanaan algaa akkana fakkaatu kana ajajachuu barbaadan, fakkeenyaaf meetira kaayadha, quality standard jechuudha, akkuma meetira kaamsatitti. Kanaaf namoonni waan akkanaa kana ajajachuu barbaadan karaa lakkoofsa WhatsAppii kennaa 0913218206, irra deebiidhaan immoo lakkoofsa bilbila kallattii barbaadan 0911233684, karaa kanneen lamaanuu ni argachuu ni dandeessu. Kun chaanaala YouTubeii Nasruu Abbaa Hojiitti. Ulfaadhaa, galatooma isiniin jenna. Atis obboleettii teenya nama kamuu caalaa nu amantee amaanaa kana nutti kennattee waan jetteef ulfaadhu, galatoomi, Rabbi si haa kabaju isin jenna. Amaanaa tantee fuunee geessuudhaaf qophiirra jirra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.